Dhugaa namaa hoo baafte baase yookaan baase. Waan kiyyan haasa'is bakka waan inni na waraabin jenne tanaan dura ishii ammaa fidde kaameraa. Bakka fide. Intuqini. Sookki bakka. Sitti mee. Sookki kaameraa irraa cufiitu. Ammallee na sababdaa taa'e. Sookki bakka. Gara deem. Ani miidiyaa haasaa deemsitti naasofne deema. Sookki bakka fide. Asitti naasofne deema. Cufaa sookki kaameraa. Sookki bakka deemi. Kaameraa malee haasa'uu hin dandeessu. Sookki bakka haasa'ii waan koo achi deema jala. Sookki sin jedhame. Na jalaa gorii. Waa sitti mee. Sitti mee. Maal haasa'e? Deemee kaleessa argitee, engaddas argitee. Bakka dhiisii sin jedhee miti dhiisii jennaan diddee miti ati waan nama dhiisi. Bakka cufi narra kaameraa narra faaran. Raafi kan riibamu si dhogge. Bakka cufi kaameraa. Raafi kan kaameraa bakka waa'ee dhimma hin taane natti naasa'ini. Anaaf ishii wal birraa qaba miti dhiisi jennaan diddee miti asirra dubbi. Ati dhugaa kana baasii jennaan diddee ta'e dhugaan kun aga gaafa qanii aga gaafa guyyaa dhugaan kun yookaan sirraa ba'a yookaan ishiirraa ba'a dhugaan kun ba'u malee dhiisa. Kai bakka amma dhugaan kun ba'u malee dhiisuu. Amma garanaan deemtan ani gaarii isiniin jedha. Har'as immoo kunoo miidiyaa irratti deebi'een jira. Inni maaliif deebitee soo jettanii gaafattanii yaa isinittan ibsa jechuudha. Kunis maali yoo jettani ani waan biraatiif miti wanni miidiyaa kanarratti yeroo hundaa dubbadhuuf haati miliyoonii wanni itti wal dhabaa turre gammaa dhimma kana isinillee dhageechan natti fakkaata garuu akka yaada kootitti dhimmichi kuni maallaqa namaatii fi moobaayilii namaa kunuu simatanii galchii jechaan ture taan dura agarraati illee ishiin dhugaa ishii saniin awwaalte jechuudha. Ani immoo wanni ishii wal dhabaa yeroo gammaa namni namatti ni mataa dhugaadha namatti matee aga ishiin dhugaa san baaftutti bakka miidiyaa kanarraa illee turii ishiin miidiyaa kanarraatti immoo maalidha waan icciiti ishii kan ishiin haasoftu. Ani immoo dhugaan kun gaafa qanii eeggata malee maa rakkoo qabu kun guyyaa eeggatee sama maa dhugaan yookaan ishiitu dhugaa qabaa yookaan santu dhugaa qabata gaafa qanii sanii qanii beeka. Anillee wanni ishee wal dhabuu danda'e kana maaliif namoonni baay'een immoo ati nama kanaati si rakkoo qabu situ maalidha atitu keessa jirta warroon naan jettaa kun maal rakkoon qaba ani maaliif ishii faana si fuune waan ta'eef natti matanii fanan dhimmumti kun dhugaa kun yaaboo hidhee ta'an ishiin allolaa ture maaliif amma ishiin dhimma kana dubbachaa turtumaa amanuu diddeetuma waakkatte jechuudha. Amma immoo addeettee maal jetti viidiyoo kanarratti immoo addeettee ishiidhaan immoo jechuudha abbaan manaa walee daa'ima qaba gara biraatii qaba maatii qaba waan akkanaa qaba jettee miidiyaa irratti kan haasaa turte balaa irratti wal dhabne amma baluma kana miidiyaa kana irratti hin dubbatini waan akkanaatii waan masaa illee dhiisilleedha jedhame warra jaarsatti illee akkuma jedhamu taan dura qabameef ture isa illee amma warra jaarsatti illee kaadde. Kanaafuu an dhimma kana nan jedhuun aaretoo ishii rukutuu danda'a hanga ishiin amantutti dheetoo ammallee ishii dhiisaan jiru aga dhugaan kun ba'utti dhugaan kun hin ba'a. Yookaan santu baasaa yookaan ishii baasa. Kanaaf anan loluu danda'an. Maaliif kunumaa rakkoon qabu garuu namoonni waan baay'ee leettaniin arrabsitanii gaafa dhuma isaan laaltu yookaan namni kun yookaan anumte yookaan dhugaa dubbadhe ta'a yookaan immoo soban dubbadhe ta'a kana gaafa ragaan kan argan ta'a. Kunumaa rakkoon qabu anna fudha hunda. Kanaafuu kun akkuma ishiin argitan madeen gadda miidhuma kanatti lakkii waraabin illeedha lakkii kanallee hojjetinii odoon jedhee tomatti ishiin diddeetuma jecha kiyyallee dhaga'uu diddeema argaa jirtu sin. Kanaafuu kun namni hin aara namni namatti dubbateen aara akka carraa kun namni bakka hin taane nama dha'uu danda'u kan hin beekamu namni aara. Kanaafin hagga rakkoo dirratti hagga rukuttaa dirratti hanga balaa sababa ishii kana dhugaa ishiin baasuu itti kana wanni har'aan nu ga'e. Maali dhabuun na taasisu. Engalchuu taa'e. Maali dharree. Maaliif bantee kaameraa haasoftu waa'ee koo. Bakka maaliif hin dhiibne ati miidiyaa kanarraa dhaabadhu nama hin dinne ati. Maaliif dhiisee miti waa'ee nama kamiin haasamee kaleessa argitee engaddas argitee. Bakka dhiisii sin jedhee miti dhiisii jennaan diddee miti ati waan nama dhiisi. Bakka cufi narra kaameraa narra faaran. Raafi kan riibamu si dhogge. Bakka cufi kaameraa. Raafi kan kaameraa bakka waa'ee dhimma hin taane natti naasa'ini. Anaaf ishii wal birraa qaba miti dhiisi jennaan diddee miti asirra dubbi. Ati dhugaa kana baasii jennaan diddee ta'e dhugaan kun aga gaafa qanii aga gaafa guyyaa dhugaan kun yookaan sirraa ba'a yookaan ishiirraa ba'a dhugaan kun ba'u malee dhiisa. Kai bakka amma dhugaan kun ba'u malee dhiisuu.
amma garanaan deemtanii garanaan deemtan ani gaarii haa ta'u badaa haa ta'u rakkoon qaban baafun barbaade ani gaarummaa kiyyaaf miti waan nan jiru waan dubbadhe waan argi waan dubbatamin argi waan dubbatamin dubbachaa jiran ani badaa ta'e gaarii ta'e ani maa rakkadhe bakka dubbadhu malee garanaan dhufee garaanaatti galabbatta garanaan gara waan namaattis dabsuu dhuun taane kallattii aga dhugaa sun baatu. Kameraan cufnarra. Taayi kameraan haa ta'u. Kameraa cufii. Taayi. Kanarra bakka taayi. Dhugaa namaa baafte baase yookaan baase. Waan kiyyan haasa'is bakka waan inni na waraabin jennee tanaan dura ishee ammaa fidee kameraa. Bakka fidee. Intuqinii. Sookki bakka. Sitti mee. Sookki kameraa narraa cufiitu. Amma illee na sababdaa taayi. Sookki bakka. Gara deem. Ani miidiyaa haasaa deem. Sitti naasofne deema. Sookki bakka fidee. Asitti naasofne deema. Cufaa sookki kameraa. Sookki bakka deemi. Kameraa malee haasa'uu hin dandeessu. Sookki bakka naasa'ii waan koo achi deema jala. Sookki sin jedhame. Na jalaa gorii. Waa sitti mee. Sitti mee. Maal haasaa Akka argaa? taayi. Waan beenne naasa'iin. Maana kan beenu wanuma dubbatameen dubbachaa dhafte waan beenne malee waan ofii keetiin dubbattani kun hundu waan ofii keetii dubbatte afaan keetiin baane Na jalaa gor. waan afaan keetii deemi miidiyaarra kaameraarra deemi Waa jedha ofii miidiyaarra jiru achi deema. kaameraarra deemi waan namni dubbate dhugaa oduu baaftee kun hunduu dhabiin har'a aga miidhaa madadaa ga'u kun aga miidhaa kee ga'u kun dhugaan beekun hundoon dhufu. Miidhaa maalii sirraan ga'e? Maaltu sirraan miidhaa ga'e? Agaati miidhama geechuu kan. Miidhama agaati geechuu kan. Waan namaa tettee yookaan dhugaa baasuu iddeeso. Maani dhugaa waan narra jiru hin jiru bakka narraa afaan kee qaban. Dhugaan hin jiru. Afaan kee qabu kaameraas cufnarraa. Dhugaan hin jiru. Kaameraan narraa cufu. Maali waan namaa maaltu sin galche waan nama maaltu si galchisi. Maalidha inni? Maali kan kallattii namni si himate maaliif waa san deemu. Maan deemne achi immoo isa dhiiftee gara biraatiin garagartee gara biraa. Mataan dhukkubsin ishee kaameraa cufi. Bakka. Mataan maa sirkuu kana hoo dhugaa baafte mataa sirkuu asii fayyitaa jiru dhugaa baafte. Dhaara dhibamaa jirta dhaara yoo sirkuu. Dhaara sirkuu. Namni akkamitti waan namaa yookaan namni dhabeen gatiidha yookaan ishiin kun kallattii waan hundaanan qabaa jette himte. Ati immoo dhugaa illee nannaan ama illee naan ni asirraa illee dhaabee gahu nama siimnu illee naan diddatillee na dubbisaa hartaan. Waa bitaan naan dubbadha gisee kamiyyuu maa wanni maas naa godhu hin jiran. Waan namaa ergaa namatti dubbatee dubbachuun hin hafu. Namni namatti dubbatee hin dubbata. Wanni hin dubbatamne dubbatanii nama dubbisu. Kanaafuu yaani wadhabii dirasii kun hafidhaa jiru malumaa sabuma keeti kan hunduu. Maal jechaa tareeshi kaameraa afur maal haasa'aa fi maal itti maartamee natti waan isaan hin beekne maarta. Maali? Waa'ee kiyyaa fi kan amma jettuu kan waan isaan hin beekne fidaartamoo waan akkanumaanii waan duraan haasofnee bira darbine haasaa jirtaam. Maali amma saawuni amma wadhabii keenya fidaa jiru suma kanallee miidiyaa kaameraa kanarratti illee nu waraabin illee ta'an dura sitti illee himeen ture isa illee diddatillee. Warraa hojjedhe amma ni hooma kaameraa si waraabee amma si miti kan waraabaa haasaa jiru. Anas waraabee. Baqqaatillee anaaf ishee walitti kennee nu narraa gabbuu. Akkamti na dhiisan dubbiin namaa akkamti na dhiisaa raanillee na tuqaa jira. Akkamti na dhiisa. Yoo sin namaan dubbii fixattanii dubbii namni dubbii ofirraa gara tokkotti ibseetu na jiroo ta'e na jiraadha. Bakka wanni narra jiru hin jiru yoo ta'e jirudha. Jiru afaan keenyarraa qaba. Maal immoo garagartee immoo gara biraatiin hidhatture sinii isa galtanii ta'e lugaa fadhaanii garuu lugaa baaftole. Situyyuu jechuudha. Akkan ani badu na taasisaara malee akkan ani miidiyaa cufadhee ta'u badu na taasisaara malee nama biraatii miti. Nama biraarraa rakkoon qabu beemma. Siitu rakkoo narraa qabaa kana. Namni biraa na tuquu. Naaga sittani maali? Doosina tuquu baattee ishiin irra dhiiste. Naaga sittani maali? Ishii si dhiiftee. Bakka. Si dhiiftee ishiin. Ani daan qabasanii ani miidiyaa keetirraa si dhoogguu fi miidhan. Ani miidiyaa keetirraa si dhoogguu mirga hin qabu. Waan barbaadde hojjetat dalagadhu miidiyaa kee waan barbaadde. An dubbuu kana sitti meen jiran baasii siin jedhe baasi. Ani miidiyaa kee hojjedhu ani na biratti. Mbas.
Maantu gara biraatiin haasaa biraatiin Gaafaan immoo immoo iccitii iccitii jalaa baaftee nama sanii walitti buusaa jirta reemmoo. Maaliif walitti buusaa jirta waan namaa keessa maaltu galchi? Maaltu galchiti daarii namaa keessa maaltu gas? Ati si maaltu si galche waa'ee ishee? Maal gocha seentaa natti himatte kaana waan natti himte? Waan natti himte? Homtuu sitti waan himan. Sitti himanne maaliif an kaasee maaliif asitti taasee erga sammuu namaa akkas naan hin jedhirre? Mana gaafattaa silaa homtuu sitti himne maa naan hin jedhe sammuu nagaa kan hundaasu. Sitti himanne. Haasa'e bakka waan haasa'e yoon haasa'e ammas taanaan borus taanaan wanni hafu tokko hin jiru. Eegalee waan itti duubatti akkanumaan yookaan namallee mataa isin nama dhukkubsina yookaan akkanumallee ciqiidhaan galgalaa ganama manatti illee hin galle waan namaa kana sitti hime kunoo irra deddeeba sana guyyaa hundaa irra deddeebiituma sitti hime. Natti hin jedhin akka jaartii dullatti. Nyaatee situ qaraddadee nyaate waan namaa nyaatte galchi. Nyaadhee isin galchuu maarraa goote. Inni akkas hin jettuun irree nyaadhee fixee maqaan jettuuni. Sawaa keetiin ani anuu arrabsamaa jira sawaa keetiin. Gaanni adumaan jettee arrabsamta namni akkana irfan maatu nu yudduu seeni hin jedhisi. Namni namatti ni himatu namni waan tokko namatti ni dubbatu.